Akkam jirtanii hordoftoonni YouTube bitanii baga nagaan dhuftan jecha. Egaa yeroo darbe wanti gurguddaan keessattuu taatota kana keessatti namni takka jireenya isaa keessatti nama ta'uu barbaadu yookaan kaayyoo kaayyeffate bira gahuudhaaf waan inni keessa darbu bifa asoosamaatiin kan ibsu akka ta'e irratti mari'annee ture jechaadha. Egaa irra guddaa namoonni akka kaayyoo isaanii yookaan nama ta'uu barbaadan akka hin taane wanti isaan taasisu keessaa inni tokko yeroo ijoollummaa isaaniitti namoonni waan isaanitti himaa turan jechaadha. Keessattuu hin danda'amu jedhanii wanti ijoolleetti himan sammuu ijoollee akka baay'ee yaadne akka wanti tokko hin danda'amne fi yeroo guddannullee hin danda'amu hin dandeenyu waan jedhu kun nu keessatti dagaagaa deemee akka miidhaa nurratti qabu kan laalle jechaadha. Inni biraa keessattuu sodaadha jechaadha. Sodaan yeroo kaayyoo keenya galmaan ni geenya jennutti namoota biroo maatii ta'uu danda'a, fira ta'uu danda'a, namoota akkanaa kan jireenya keenya keessatti nuti quuqamnuu fi ni miina jennee yaadna jechaadha. Fakkeenyaatiif namni takka baratee sadarkaa tokko gahuu barbaadu yoo ta'e maatii koo yoo inni barumsaaf deeme isaan akkam ta'u yoo ani waan kana hojjedhe maatii koo akkas miidhamu jedhee sodaachuu danda'a jechaadha. Kanaaf inni biroon ni mo'amna jedhanii wanta bira geenya jedhan san namoonni ni taana jedhan san bira gahuudhaaf sodaa guddaan nama keessa jira jechaadha. Kanaaf namoonni tarkaanfii jalqabaa isaanii fudhatan jechaadha. Inni arfaffaan egaa namoonni dhugumaatiin nama akkasii ni taana jedhu malee dhuguma osoo nama akkasii ta'an baay'ee sodaatu jechaadha. Namni har'a nama akkasii ni ta'a jedha malee otoo abjuun isaa sun dhugoome immoo sodaan namoo keessatti uumamullee waan jiruudhaaf dhugumaan namni baay'ee waan ta'u barbaadu sanarraa amantaa akka hin qabne kan mul'isudha jechaadha. Har'aa kanatti immoo Saantiyaagoon egaa murteeffatee mooticha Malkiseedeq nama jedhamu sana nama ogummaa qabu sana iftiif hoolota qabu keessaa hoolota 6 kennee fi tokko kurnaffaa qabeenya isaa kennee fi ka'eera jechuudha. Murteeffatee biyya saniitti ba'e jechaadha. Kanaaf egaa namni wantoota tokko ni taana yeroo jedhutti saniif aarsaa wayii kaffalee yoo jiraate namni takka fakkeenyaaf ispoortiin hojjedha jedhee maallaqa yoo kaffale dhugumaan ni hojjeta jechaadha. Niin baradha jedhee maallaquma wayii kaffalee yoo eegale hin addaan hin muru jechaadha. Namni waan aarsaa kaffaleefiif akka biraan hafne waan namatti agarsiisu keessaa jechaadha. Egaa akka Afrikaa gaheetiin Saantiyaagoo maaltu mudatee waan jedhu kitaaba sana keessatti kan waliin ilaallatu jechaadha. Saantiyaagoon akkuma Afrikaa gaheetiin bakka namoonni yeroof nyaata itti nyaatan mana tokkotti akkuma goreetiin nama tokko faana wal bare. Namichi immoo gara biyya Gibxii akka deemu akka isa gargaaruu fi inni garuu qabeenya qabaachuu akka qabu isa gaafate jechaadha. Kanaaf Saantiyaagoon waan qabu hundatti agarsiise. Namootatti yeroo hedduu waan qabnu keessattuu waan namatti agarsiisuu hin qabne irratti namatti agarsiisuun wantoota biroon saaxiluu danda'a waan ta'eef hanguma namatti agarsiisuu qabna waan jedhullee waan irraa baratamu jechaadha. Kanaaf Saantiyaagoon namichatti waan qabu itti kennatee wal amanuudhaaf isa faana deeme jechaadha. Sana booda Saantiyaagoon akka waan qabu hundumaa saamamee karaa gubbaa halkan bakkuma gabaa keessa akka bule ni argina jechaadha. Sana keessatti egaa waan qabu hundayyuu dhabee achi keessatti yaaddoo akka maleetiin kan qabamee fi biyya kootti deeba jedhee illee yeroo inni itti baay'ee of morma jechaadha. Egaa jireenya keenya keessatti bakka namni nuuf hin gaggabne bakka namni waan hundumtuu nu harkaa manca'u dhaga'uu dandeenya jechaadha. Kanaaf egaa yeroon jireenya keessatti duubatti deebi'uudhaaf murtee adda addaa murteessuun illee akka jiru seenaa kanarraatii ni baranna jechaadha. Egaa haa ta'uutii Saantiyaagoon bakkuma saamame sana bulee yeroo ka'utti ganama naannooma isaa nama gabaa shaqaxa adda addaa diriirsu gargaaruudhaan nyaata akka argate. Boodarra immoo nama kiristaala gurguru bira deemuudhaan waan
kiristaala isaa sana qulqulleessee fi akka namichi suuqii kiristaalaa qabu sun hojii kenneef jechaadha. Garuu namichi wantoonni inni rakkachaa jiru ni jira jechaadha. Namichi kun qabeenya ni qaba. Keessattuu amantaa musliimaa nama hordofuu fi jireenya isaa keessatti makkaa deemuu nama barbaadu. Haa ta'uti garuu nama hin deemnedha jechuudha. Keessattuu namoonni baay'een osoo isaaniif danda'amu murteeffachuudhaaf dhabaaf qofa bakka ga'uu qaban namoonni hin geenye bal'inaan akka jiran ni argina jechaadha. Egaa Saantiyaagoon wantoota kana namicha kana biratti yeroo hojjetu wanti inni ilaale keessattuu namichi dunkaana kana keessatti hojii hojjetu haaluma baratameen nama hojjetu nama baay'ees argachuu hin barbaanne garuu carraa argachuu nama qabu akka ta'e isa argaa ture jechaadha. Achi keessatti immoo yeroo namichi faana hojjetu inni afaanota barachaa ture jechaadha. Afaan Arabaa akkasumatti immoo akkamitti akka waa gurguran obsa guddaa fi obsa guddaa barate jechaadha. Biizinasiin akkamitti akka hojjetamu achitti bal'inaan kan baratee fi waggaa tokko keessatti maallaqa guddaa kuufate jechaadha. Egaa yeroo sanatti murtee tokko murteessuun isarra ture. Saantiyaagoon yookaan gara Ispeenitti deemuudha yookaan immoo gara Ijiptitti deemuu waan jedhu sana murteeffate jechaadha. Egaa as keessatti wanti guddaan nama daldalaa sanarraati wanti biraan nama biizinesaan guddate garuu hafuuraan immoo bakka dhaquu qabu keessattuu akka amantii isaatti waan asirraa eegamu gochuudhaaf kan hin milkoofne ta'uu isaati jechaadha. Namichi egaa makkaa deemurra calliseetuma waa'ee makkaa abjachaa jireenya isaa xumuruuf nama deemaa jirudha jechaadha. Namoonni tokko tokko haala keessa jirru san keessa yoo baane akkas taana jedhamee jennee yaadda'uudhaan bakkuma jirru keessatti kanaaf bal'inaan mul'ata jechaadha. Kanaaf egaa keessattuu namichi kun wantoonni inni haasa'u haala amma jiru keessaa waa tokko jijjiiruu hin barbaadu. Wantichas yoo jijjiirallee akkamitti akkan ittiin jiraadhu hin beeku jedhee haaluma jiru keessa kan filatudha jechaadha. Kanaaf egaa Saantiyaagoon wanti inni murteesse abjuusaa gara biyya Gibxii deemu san achittis albuudota gatii qabeessaa argachuu san dhaabuu akka hin qabne barate jechaadha. Inni biroon sodaan hangam akka jijjiirama akka hin finneef akka nama laamsheessu namicha kanarraatii barateera jechaadha. Kaan namoonni baay'een waan itti rakkatan keessaatii qabeenya guddaa qabaatanis yoo kaayyoo wayii hin qabaanne qullaadha jechaadha gam tokkoon. Kanaaf sanarra dhaabbachuudhaaf Saantiyaagoon egaa keessattuu akkamitti gammoojjii Saharaa keessa darbee akka biyya Gibxii dhaqu murteeffate jechaadha. Kanaaf murteessaa kana keessatti erga murteeffate maaltu isa mudataa waan jedhu marsaa sadaffaa irratti kan wal arginu ta'a. Guddaa galatoomaa egaa kitaaba kana waliin irra guddaasaa keessa isaa kitaaba guutuu dubbisuu dandeessaa. Garuu wantoota irraa barachuu dandeenyu bifa gabaabaatiin haala kanaatiin ni xumurraa yoo rabbi jedhe jenneeti yaadna. YouTube ittiin jedhu kana akkasumattis TikTok kana follow like share gochuu dagatinaa turtii gaarii.